ummatoni qarqara laga efrat asifit igros turan dalota kristos dura wagga kuma afur akkasmas gibsoni wagga kuma sadid ibetorba dalota kristos dura qoricha ada fayedama akaturan galme sena adda nimullisa bifmol fakkatun ummatoni biyekhenya khaysajranis barotan dera dura qoricha ada fayedama turunsani nihimama qoricha ada tudha hawasa khaysa takkote mala adatin biqilota beladota binensota fi kannen kana fakkatan qoricha ada dalaguf olan irra ogeysa qoricha ada hawasa khaysa jiranin dalagamun rakofaya jiru fi jirenya khaysatti nama mudatuf furmata kan kennuda hata umale akabi yakhenyatti qorichonni ada qorannalen garagara irratti tasifame ademsa khaysa darbu qaban khaysa darbani ogeysonni qorichatille bekkamti abbu margatani ifatti gabaf diyatan hinjirani qorich ada da hika addaddatu tikennama garu nuti akadabanni fayya addunya hiketti hikna innikunni bekum sada ogumma dalle akkasumas shakalata innikun ada sani rattunda ani enyuma sani rattunda ani sena sani rattunda ani wanto ta sani tifayedaman dibe tin qorachuf ta udanda dibe tin ofraiti suf ta udanda dibe tin of wal anuf ta udanda wanton isan godan kun hundum tisa dawa ada da ajinna qoricha ada hogujamo woho magarte nanno khenya bekamate hirrai muha muharrani jira lonir ra khadufu jira dawali adadda ayirtutun muhana anna wa khana jiru yechu fakenya qalatham yo fudatte lalte qalatham muhana ra namote heddu namamathan dokku gize isan dawa gone isan walla nu jira yechu orcha ada ibarra farsanta torbata mishan qoricha aadaatiin nama wallaanu jira jennee yoonii fi yaanne yaada nama baasu tokko jechuu maaliif ilmi namaa kun ka fedhee'u dura qoricha aadaa kanatti yaalii adda addaa godhee fakkeenyaaf yoo dufkakni isa qabe zanjabiilillee haa ta'u qullubbiillee haa ta'u dura nyaatee fudhateeti yoo kanat dadhabe gara hikiminaa meedikaalaa tana deemaa jechuu kanaaf qorichi aadaa hedduudha hawaasaas fayyadaa jeetii yaada. Akkuma walii galaatti dawaan aadaadhaa kun baroota dheeraadhaaf biyyoota guddatan keessattis biyyoota guddinarra jiran keessatti biyya keenya dabalate hojiirra oolmaan isaa tureera itti fayyadamaa ture hawaasni jechuudha bifa adda addaan garuu haala qabatama amma jiruuni daataan kan inni mul'isu keessuma Afrikaa keessatti fi biyyoota akka Laatin Ameerikaa Eeshiyaa keessatti chaayinaa indiyaa dabalate warroota baangiladeesh fa'a paakistaan fa'a biyyoota hedduu dabalate irra jireessi isaanii dawa aadaa kanatti ni fayyadamu dawa aadaa kanatti qofaa isaas itti fayyadamu akkasumas dawa ammayyaa waliin walitti fidanii dhibee garaa garaatiif dhibee sammuuf illee ta'uu danda'a dhibee qaama adda addaatiif itti fayyadamu jechaadha akkasuma biyya keenya keessattis persentii 80% akka afrikaatti hawaasni persentiin 80% kallattiidhaanis alkallattiidhaanis yookiin qofaa isaas dawaa ammayyaa waliinis fayyadame fayyummaa isaa eeggachuuf itti ni tajaajilama waan jedhutu jira biyya keenya keessatti garuu daataan isaa ol ta'uu danda'a afrikaa keessa biyya tokko haa ta'u iyyuu malee biyyi keenyi qorannoolleen adda addaa akka agarsiisanitti persentii 90% ta'uu ni danda'a waan jedhu. Qoricha aadaa hogguu jennu bifa lamaan laal tokko. Kan kitaaba irraa jalaa ka'ee gubbaa baratamu jira afaan arabaatiin barreeffamee jira ammoo dawaan inni qabu dawaa biyya keenya keessa jiru harma laa taatu xalataa maa taatu waan fujulaa taatu midhaan raafuu haa taatu dawuma adda addaa sana dubbata jechuudha afaan arabaatiin dubbata malee ammoo qoricha aadaa hagu jennu ka abbaa tokko beeku jira muka fuudha warri jaansan muka tokko ka abbaan ilma barsiisee jira tokkichaasa wulii yoonii fi nama biraatti hime wulii dalagaan tiyya dhaalamte. Hin barsiisu jee mistera akka qabatee deemu jiru jiraa jechuudha. Achi as dhufni isaa kun baay'een isaa barreeffamaan miti dhaloota irraa dhalootatti waan darbeedha. Tarii muraasni barreeffamaan ta'uu danda'a. Barreeffama macaafota amantaa irra jiraniin ta'uu danda'a.
isarra waan dhufe ta'uu danda'a. Tariimmoo namni akkasumatti abboota isaaniirraa, abaablii isaanii, akaakilii isaaniirraa dhagahanii wanta as ga'e ta'uu danda'a. Amma har'aatti kan jiru akkuma waliigalaatti akka biyya keenyaatti gaafa ilaallu dawaan aadaa qoratamee adeemsa keessa darbuu qabu darbee dawummaadhaaf oolee gabaarra jiru hin qabnu. Qorichoonni ogeessota fayyaa aadaatiin kennaman hanga isaanii beekuuf, fayyummaa fi fayyisummaa isaanii mirkaneessuuf qorannaan irratti gaggeeffamuu dhaqaba. Kanaaf immoo ogeessonni qoricha aadaatii fi ammayyaa waliin ta'anii hojjechuu, wiirtulee qorannoo garaagaraa jiraachuu, humna ogeessota qoricha aadaa leenjiin deeggaruun barbaachisaadha. Kanaan alatti immoo abbummaan beekumsa sammuu ogeessota qoricha aadaa eegamuu fi mirkanaa'uun isa ijoo akka ta'edha himama. Itoophiyaa Amroo Yenibirati betalee bezii baagar bakkali uqat laay isi yasarra yiganyal. Abbaan taayitaa qabeenya sammuu Itoophiyaa beekumsa hawaasa biyyaa irratti hojjechaatii argama. Keessattuu beekumsa hawaasaa kan eegumsa sammuu taasisuun oomishuuf hojiileen hojjechaa jiru hedduudha. Beekumsa hawaasaa kan jennuun keessaa qorichi aadaa damee tokko. Damee kana qorannaa fi qo'annaan cimsuu fi abbummaa qabeenya sammuu eeguun hojiin hojjechaa jirrus hedduudha. Keessattuu Yuunivarsiitii Gondarii fi Dabra Birhaan waliin hojjechuun bu'aawwan gama oomishaatti dhufaa jiran jiru. Bu'aawwan san sadarkaa biyyaatti irratti hojjennee imaamata barnootaa akka argatu gochuudha yaanni keenya. Yuunivarsiitiin Haramayaas wiirtuu takka goonee waliin qindaa'uun hawaasa keenya baha biyyattii haala bakka bu'uun waliin hojjechuuf marsaa jalqabaa har'a eegallee jira. Kaayyoon isaa guddaan beekumsa wallaansa aadaa qorannoon cimsuudha. Adeemsa qorannoon cimsuu keessatti immoo beekumsi qabeenya sammuu shoora olaanaa baata. Sababni isaatis ogeessonni qorichaa aadaa beekumsi isaan qaban qabeenya isaaniiti. Yeroo baay'ee beekumsa isaanii san iccitiidhaan qabatanii kan turanidha. Kanaaf iccitummaa kana xiqqeessinee gara qorannootti akkamitti galchuu dandeenya? Akkamiin waliin hojjechuu dandeenya? Kan jiru irratti hojumaata bu'uuraa waltajjii har'aa irratti wal barsiisuuf asitti argamna. Masarataa yoonotin asaraaroch bazaaree madrak laay lamaastawaaqna wadazii mataa. Kanaaf inni guddaan kaayichi tokkoffaan qorichi kan aadaadhaatii fi kan ammayyaadha. Bifa akkamiin wal simatuu danda'a? Isa sirriiti moo sirrii miti kan jedhu adda baafnee ogeessota qo'annoo fi qorannoo hojjetan barsiisota Haramaa Yuunivarsiitii ta'anii fi isaan walitti fiduudhaan, walitti hidhamiinsa isaanii cimsuudhaan akkasumas biiroo fayyaa naannoo Hararii, biiroo fayyaa federaalaa waliin ta'uudhaan qindoomanii akka hojjetan kan isaan dandeessu jechuu dandeenya. Haramaya Yuunivarsiitiin akkuma ajandaa tokkotti fayyummaa hawaasaa eeguun barbaachisaaf murteessaa ta'e waan itti mul'atee fi giddugalli qoricha aadaa tokko ni barbaachisa jedhee yaada. Maaliif jennaan ogeessonni hedduun baha Itoophiyaa irra ni jiru. Ogeessonni qoricha aadaa kana kennan dawaa aadaa kan biqilaa irraa argamutu jira. Kan beeylada irraa argamutu jira, kan albuuddan irraa argamutu jira, akkasumas illee hafuuraan waan jedhamutu jira, amantaa waliin wal qabate waan jiru sana jira. Irra caalaa giddugalli keenya waan inni irratti xiyyeeffate hojjechuu barbaaduu fi waan inni tarsiimoo kaawwatee adeemaa jiru warri biqiloota irraa argaman herbal traditional medicines warri jedhaman kun bifa kamiin dhufuu danda'u gara kana? Gara qorannootti akkamitti dhufe nageenyi isaanii ilaalame, fayyisuu danda'uun isaanii ilaalame, bifa qulqullinaaf qorannoo irratti hundaa'een qorannoodhaan deeggarame akkamitti waan keessa darbuu qabu keessa darbee gara dabaatti dhufuu danda'a waan jedhu irratti hojjeta. Kun egaa faayidaan isaa guddaadha. Yeroo kana jennu kana dura maaltu ture kajoo ilaaluun barbaachisaadha. Kana dura maaltu ture isni qoricha aadaa ogeessota fayyaa kan aadaa jennu kana fi kan ammayyaa ogeessonni fayyaa isaan lameen kun waliin hin hojjetan ture. Waliin hojjechuun caalaa wal farrajuutu ture. Kun sirriidha, kun sirrii miti kan jedhu. Isni kun immoo kan ammaa kun waliin ta'anii hojiin kun hangamta akka fayyada qabeessaadha. Akkamitti saayinsiidhaan adda baafna akka jiru ilaalamee yoo irratti hojjetame bu'aansaa guddaadha. Tokkoffaa
beekumsi ha ogeessota kana bira jiru gara saayinsaawwatti fiduudhaan bu'aa bu'aa guddaa akka fidu qoricha adda addaa akka argamu qorichi dabalataa akka argamu kan isa gargaaru ta'a. Kun immoo tokkoffaa miidhaa hin hir'isa. Miidhaa akkamitti hir'ifna yoo jenne qorichi kun hangatti kennamu qaba. Hangatti kennamu ol yoo kenname nama ni miidha. Isin jechuun immoo miidhaa hawaasarra geessa. Garuu immoo yoo saayinsiin deeggarame isa kana hambisuudhaan akkaataa kan ammayyaatii fi kan aadaa kun wal deeggaranii dhukkuba ittisuu irratti, dhukkuba fayyisuu irratti, ittisuu irratti kan hojjetu waan ta'eef kanaaf gama dinagdeetiin isa guddaa ka jiru qaba. Bakka xiqqoo qopheessinee deetti biqiloonni daa'ummaadhaaf oolan kun wal horan bakka xiqqoo ammaaf qopheessinee jirra. Itti dabalees yuunivarsiitii gaafachaa jirru yuunivarsiitiin bakka nuuf kennaa. Achirratti namoota warra aadaa beekan kana waliin hojjechuudhaan, horsiisuudhaan, qo'annoo fi qorannoo irratti gaggeessuudhaan bifa dawaan aadaa kun nagaa qabuun bifa more effective ta'een safe and effective jenna afaan Ingiliffaan bifa inni kun ragga'een akka gara gabaatti dhufu namoonni sunis abbummaa isaanii bifa mirkanaa'eeniif akkamitti oomishamanii gara gabaatti dhiyaatanii faayidaa irraa argatu danda'an argachaa hawaasni illee nageenyi isaa mirkanaa'a wantoota miidhaaf isa saaxilan irraa akkamitti hawaasni eegame fayyummaansa eegama waan jedhu irratti isa kanarratti hojjechaa jira jechuudha. Giddugalli keenya kun kanarratti kan inni xiyyeeffate hojjetu. Kanaan dura wanni gamagamne wanni waliin laalle icciitii godhuun akka jiru hin beeku isaanillee. Kana godhuun immoo wanni godhanii fi qorichoota kana nurraa fudhatanii sana booda waan saniin argannu waan saniin itti tajaajillu hin dhabna kan jedhu ture. Garuu sodaan akkasii akka hin jirre akka hin uumamne nu immoo isaaniin hojjennee caalatti beekumsa isaanii dabalatu malee akka hin xiqqaanne haasofnee jira jechuudha. Kanaaf wanni guddaan walitti dhufanii waliin ta'anii wajjin hojjechuudha. Kun immoo irra guddaatti nuus akka dhaabbata barnootaatti isaanitti hin siqna isaanillee nutti siqanii waliin hojjechuu irratti kan karoorfanne ta'a. Beekumsa warri aadaa kun hojjechaa jiran kana yuunivarsiitii Haroo Maayaa keessattuu Haroo Maayaa wajjin wal quunnamsiisanii akkamitti gara ammayyaatti akkamitti akka dhufu. Beekumsa isaanii kana immoo beekumtii guddaa akka argatu Haroomaa yuunivarsiitii wajjin ta'anii akkamitti akka bakka guddoodhaan gahan keessattuu maqaa isaaniitiin maqaa isaanii qofaan namni beekumsa oggaa jedhani iskoopii yookaan hangam takka namni tokko waan dalaguu danda'u hanga isaa san ani beekumsi qiyyaa hanganaan qabaa hangana dalaguun danda'a waan jiru irratti iskoopii isaanii san eeganii dalaguu akka danda'an. Qalamada iskoopii isaanii san osoo hin dabarre iskoopii hanganaan qaba waan jiru irraa kaasanii achumatti beekumsa argatan san maqaan bahee fi maqaa isaaniitiin kan namni biraa irraa hatamuudhaan yookaan koopiraayitiin isaanii akkan hatamne nama biraatiif akkan dabarre isaan qoftee akkatti fayyadaman godhuudhaaf ji'u irratti waltajjiin kun qophaa'e. Kanaafuu haala kanarratti jijjiirama warra aadaa kana sammuun isaanii waan itti hojjechaa turan kana beekumsa isaanii kana akkamitti akka eeyinu waliin waltajjii kanatti infoormeeshinii yookaan beekumtii xiqqoo waan irra argannaa jedhameeti asii wal qabnee jechuudha. Asirratti mootummaan guddoodha. Wanni takka leenjiin tun barbaachiseefu iccitiin tun akka dhuu isaa tana akka sheekkottiin teenye yookaan ogeessi qoricha aadaa akka baasuuf. Akka baasu hogguu jiran dawaa kana akka himu hogguu jiran akka isarraa saamamuu fi miti maka har'a leenjii as nu leenjisan. Abbummaadhaan dawaan isaa beekamtee loogootti harkatee bakka fedhatti oliigat oofee gurgurachuu danda'a. Wanni mirga isaa kabachiisudha. Dawaa isaa tana akka namni biraan dhaalle
yoo warra dawaan tun tiyya kunoo dhukkuba akkanaatiif dawa akkanaatiin kabajee har'aan tana as baasee itti beekamtii harkate namni tokkoillee isa dhaaluu hin danda'uuli seeraan jala deemee dawaa kiyya loogootti dawaa tiyya akkanatti kana godhayyee gaafachuu danda'a jechuu waan inni harkate mirimiriidhaan wanni leenjii tun barbaachiseef guddoon sanii saniifuu hawaasni keenya dawaa dhoysuu osoo hin ta'in dawaa isaa iccitiisaa akkuma jiru qabatee as beeni maraan maratee akka sadarkaa gandaatirraa sadarkaa biyyaatitti biyyarraa sadarkaa addunyaatitti dabartu godhuudhaaf yaaluudha qabaa. Jalqabumarraayyuu namni aadaa fayyadamu kun waan lamaaf fayyadama. Tokko yaala ammayyaa waan hin arganneef yaala aadaa fayyadama. Maaliif inni kun itti dhiyoo jira. Dawaan aadaadhaa itti dhiyoodhaa. Iddoo hundatti ni argama. Akka isaaf mijatutti, akka isaaf aadeffannaa isaa eegeefiin akkasumas immoo gatii guddaa isaan baasisu naannootti waan argatuu fi isa kana fayyadama namni tokko tokko yaala ammayyaa waan hin arganneef. Inni lammaffaan immoo namootumti isa kana tireesti godhan, isa kana amanan ni jiru. Yaala aadaa yoon fudhadhe naaf wayyaa kan ammayyaa kanarra namoonni jedhan jiru. Itti dabalataan immoo lamaan isa walitti fidanii warra fayyadamuuf fedha qabantu jiru. Egaa isa kanarratti yeroo baay'ee bakkee rakkoo ta'e wanti nutti mul'atu namoonni tokko tokko dawaa aadaa fudhatanii ka'anii mana yaala ammayyaa deemu. Mana yaalaa ammayyaatti dawaan kan biraan ni kennamaaf isaan kana gidduutti rakkootu uumama jechuudha. Dawaan aadaaf dawaan kan ammayyaa kun interaakshinii waan jedhamu jira waan hin taane uumu dhiibbaa guddaa fidu jechuudha. Isa kanaaf osoo jarri kun lamaan walitti dhufanii hojjetan maaltu jira? Odeeffannoo wal jijjiiruu jira. Dawaan aadaa kun kennameeraaf kan isa faana rakkoo uumuu danda'u hin kennamuuf jechuudha. Mana yaalaa ammayyaarra. Akkasumas immoo mana yaalaa ammayyaatti dawaa tokko fudhatee mana yaala aadaatti dhaqee nan fudhadhaa yoo jedhe dawaa inni duraan fudhatame ni beekaa wal dubbisaa odeeffannoo waliif kennaa ni deemu. Kanaan fayyummaan hawaasaa ni mirkanaa'a waan jedhu qabna. Darbee immoo jarri ogeessonni aadaa kun dawaa qaban kana qorachiisanii nageenyi isaa fi faayidaan inni kennu yoo mirkanaa'e dawaan isaanii bifa dawaamummaadhaan ulaagaa barbaachisu hunda keessa ba'ee yoo kan gabaatti dhiyaatu ta'e madda dinagdee isaaniif ta'a maallaqa ni argatan jireenya isaanii illee ni fooyyeessa jechuudha. Hojiiwwan kana dura hojjetaman tokkoffaa ogeessota isa aadaarratti kan hojjetan kana walitti qabnee foorumiin adda addaa gaggeeffamee jira. Walitti hidhamiinsi kana duras goonee jirra kan naannoo kana jiran baha kana warra jiran guututti walitti qabuudhaan mariin guddaan godhamee jira. Tokkoffaa wanti godhame wanta kana dhoksuurra warri aadaa qoricha kana niman. Kuni kana jedhanii ifatti waan hin himneef iccitii godhanii akka hin tursiifnetti akka himanitti himuun immoo rakkoo akka hin qabnetti himuun akka rakkoo hin qabne itti himnee jira. Walii irrattis walii galamee jira. Kanaaf kanarraa ka'uudhaan nuti laaboraatoorii adda addaa qabna barumsa hin kennina qorannoo hin goona mukkeen qorichaaf ta'anillee hin guddisna. Laaboraatoorii keenya biratti hin jiranii hojiiwwan eegalamanillee baay'ee hin jiru kanammoo cimsinee itti fufna jechuudha. Kan biraa walitti hidhamiinsa naannolee biiroolee fayyaa naannichaa wajjin jiran aanootaa wajjin jiran cimsuu irrattis hojjechuu jirra. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2010 sadarkaa biyya keenyaatti waldaan ogeessota qoricha aadaa miseensota 200 qabu hundeeffameeti jira. Ogeessonni kunneen gurmaa'insa cimaa qabaachuun isaanii wal'aansa aadaa gara sadarkaa ammayyaatti ol guddisuuf gumaacha gamasaa akka qabudha himama. Eenyurraa maaltu eegama waan jedhu kaasuudhaaf jalqabarratti wanti ta'uudhaa qabu ogeessotumti aadaa kun gamtaa cimaa ta'e tokko qabaachuu qaban. Maaliif jennaan shakkiin jiru niin hatamaa narraa fudhatameeti akkasumatti dhiifamaa waan jiru shakkii wayii jira waan ta'eef gamtaa jabaa ta'e tokko yoo qabaatan waliin deeman jechuudha. Waliin gaafatan waliin deebii argatan. Waliin dhiyeeffatan waliin qoratamaaf waliin hojjetamaaf. Kun gamtaa ijaarrachuun gamtaa bu'uura qabu tokko gamtaa kaayyoo qabu tokko ijaarrachuun gahee ogeessota aadaa kana jechuudha. Anammaa walqaba walta'e qoricha aadaa naannoo Harariiti. Walqaba egaan ta'e tureetiin jira xiqqoo bubbulee prosesarra jira adeemsarra jira jechuudha. Waan kana amma
xalaya fudhachuudhaan nu hafe jechuu sila waldeeyni kun sila ijaaramee xumuramee wanni inni godhu waan guddaadha. Waldee kanaatu dhaabbaticha kanaatu nama ogummaa qabamoo ogummaan qabu adda baasa. Nama kanaaf xalayaanni kan namaa ammoo xalayaan kan hin kennamuufi adda baasa. Beekumsa qabamoo beekumsa qabu waldee kanaa adda baasee qoratee laayisan hayyama qabu xalayaa hayyamaa kannaafi jechuu. Saniifu waldeeyni kun waan hin ijaaraminiifi ammallee namni beekumsa hin qabanne bakka jiru ol ka'ee qoricha aadaatiin beeka jee namni sheekha ta'uudhaafi miti haa qoricha aadaa beekuu danda'u. Sheekha ta'uun qoricha aadaatitti beekaa ta'uun ogeessa qoricha aadaa beekurraa jala deemanii kitaabaan taatus barreeffamaan taatus dubbisanii shaakaluudhaan taatus shaakalanii akkaataa itti nama godhan dhukkubsataa laaluudhaan taatus dhukkubsataa laalanii shaakalchiisee akkuma uummanni nuu hospitaala geessee shaakalchiisutti sheekkottiin gurguddoon amma dura dabarte hedduun shaakalchiisaa turan nama mooyyeefaa tumsiisuudhaan dawaa tumsiisuudhaan gaara geessanii dawaa qochisiisuudhaan waldeeyni kun silaa ijaaramee jiraate namoota irra silaa ni beeyna jee kararran yaa'u kana hundaa'u waldee kanaa dhorkaa jechuudha. Kanaaf waldee kana ijaaruun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Biiroon fayyaalleen asirratti deeggarsallee nu godhaa jiran akka nuti ijaaramnu. Akka biiroo teenyaatti hojjettoonni aadaa warri hayyama fudhatanii hanga ammaa hojjechaa jiran hanga nama 25 ni ga'anii. Nuti wanti dalagaa turre galmeessinee tuma isaan hayyama baafnee fi maabarallee akka uuman hanga oggaa nama 50 ga'an maabarallee akka uuman maabarri isaanii kun wantoota akka amma haasoyinee kana kanaaf jabaatanii gara yuunivarsiitii wajjin allaa hin goone akkamitti akka hojjetan saniif akka nu gargaaru hanga nama 50 akka barbaadaa turre sanillee nu hin guutamne garuu. Nuti hordoffiin godhaa jirru karaa keenyaan jechuudha. Karaa keenyaan hordoffii bareedaadha. Ogeessonni qoricha aadaa beekumsa qaban qorannaan kan deeggarame akka ta'u giddugalli qorannoo fayyaa Yuunivarsiitii Haramayaa Kolleejii Saayinsii Fayyaa fi Wal'aansaa waliin hojjechuu akka qabanis waamichi dhihaatee jira. Ogeessaafis waan hin dhaamuu qaba tokkoffaa lammaffaa hawaasaafis waan hin dhaamuu qaba. Hawaasni keenya dura ogeessa aadaa kana. Nama kamtuu beekaa adda filachuu adda laallachuu bitaa mirga isaanii ilaalaa deemuun barbaachisaadhaan jaa hawaasaaf ogguu hin dhaamu. Ogeessaaf waan hin dhaamu immoo qoricha aadaa keessa keemikaalli seenuu qabu. Kintaaroota fagoona jedhanii baasuura fagoona jedhanii namoota keemikaala fayyadamuudhaan nama hedduu dararaa jiranii jira jechuudha. Namni kun qorichi aadaa itti dibuu itti uluu deemaa hojii nyaachisuu bifa akkan akkanaati kan namaa jechuudha. Kanaan alatti kintaaroota baafna jedhanii keemikaala namarra kaayanii nama munneen akka jirtu gabbaatee hedduu dararamaa jiru jira magaalaa tana keessaa hoo ammaa hoo jechuudha. Kanaaf ogeessi keenya adda laallachuu qaba. Waan kana ogguu kana rabbii sodaachuu qaban waan hin dandeenye inna minal ilmi jee Umar ibn Khattaab saabtichi tokko beekumsa irraa ijee waan beekan dalaganii waan hin beekne rabbii fi rasuulaaf beeka jechuun ogeessi keenya waan beeku dalagee hanga dandeettii isaa dalagee yoo kaa'oo qoricha aadaa nama isarra beekutti dabarsuu. Yoo dabarsuu wallaalee garuu hospitaalaa dabarsuun beekumsa gahaadha jechuudha. Waan hin beekne ni beeka jee asitti namni harka isaatitti halaakamu yookaan namni harka isaatti miidhamu kanaan ogeessa keenyaaf dhaama jechuudha. Hedduu ogeessa keenya if eeggannaa godhuu yooniif gartee bakka sanitti rakkoo qabaate nama isarra beeku akka gaafatuun dhaamsa dhaamaafi jechuudha. Ani wanti guddaan dhaamuu barbaadu warri ogeettiin. Ogeessi aadaadhaa kun warra beekumtii qabu jira warra beekumtii hin qabaannee ganda keessaa akkanumatti taa'ee hojjetu jira namni keenya wanti guddaan irraa of eeguu qabu maali warroota beekumtii hin qabne bira dhaqanii rakkoo biraa akka isaan irra hin geenye irraa akka of eeggannaa guddaa godhan
of ganna gudda akata sanin dam sadama khalamada worota bekumti qaban sanis ogga bira dakan rakolen adda adda yo ragese rakolen namni haqima adat lite kha khamma khanechu khenya kunis rakolen adda adda gonni mara yero san namni rakon ragese gara biro fayati dufe himata diifate wan kana akka furmata argatu namu barbaade wanti guddan jechu akuma bekamutti harama university hawasa nanicha fayedu ratti hojiwon gurguddo baayyo jecha jira gama qoronof qoronno gara qabeenyo mamati shani filatama kennu garuma fayati garawnda kana keessa nuti akka sektara fayati hojiwon ogeessota qoricha aadaa waliin hojjechaa jirru kun isa tokko hojii guddaadha jennee fudhanna. Kanarratti nuti xiiqii olaanoodhaan waan hojjechaa jirruuf ogeessonni kun sodaa tokko malee gara keenya dhufanii gara qorattoota keenya waliin ta'uudhaan hojiiwwan barbaachisoo akka hojjetan, waan barbaadan immoo deeggarsa barbaachisaa akka nu gaafatan, deeggarsa barbaachisaa immoo nuus akka goonu akka beekanii fi kanarratti cimnee waliin tokko taanee akka hojjennu akka beekanii fi gara hojiitti akka seennu ibsuun barbaada. Giddu gala qorannoo qabna erga jennee kaane wantoonni jiran kun wantoonni dawaa aadaa jedhamanii jiran kun bifa galmaa'een bifa seera qabuun dhufanii qoratamuu akka danda'aniif haala mijeessuu danda'u qaban Harmaayaa Yuunivarsiitii jedhee yaada. Isumatti dabalatee abbaan qabeenya beekumsa sammuu kan Itoophiyaadha. Itoophiyaa Intellectual Property Authority kan jennu kun nu bira dhaabbatu qaba. Harmaayaa Yuunivarsiitii waliin bifa qindoomina qaban hojjechuu danda'u qaba. Akkuma Gondar Yuunivarsiitii faana tireendii qaban isaan waliinis dalagaa turan, Dabri Biraan waliinis waan akkasii akka qaban muuxannoo achii hirmaanneen argannee turre. Nu waliinis akkasumatti jabinaan cichoominaan hojjetanii waan hawaasni kun qabu, waan ogeessi aadaadhaa qabu kun gara fuulduraatti bahee isaaniinis tajaajila warra abbaa qabeenyaa kanas tajaajila, hawaasa kanas tajaajila, hawaasa kana dawaa hin taane irraa eeguu danda'uun gahee hunduma keenyaati jeetii yaada. Qorichi aadaa ka'umsa qoricha ammayyaati. Kanaaf walitti dhufeenyi qorichoota aadaa fi ammayyaa hariiroo qaban irratti hundaa'uudhaan qorannoo fi qo'annoo irratti gaggeessuun barbaachisaadha. Kanaaf immoo qooda fudhattoonni martii gahee gama isaanii bahachuun faayidaa gama dinagdee hawaasummaa fi fayyaatiin damee qoricha aadaarraa argamu ol guddisuu dhaqabna jechaa sagantaa keenya kan har'aa asirratti goolabna.